Nama Itoophiyaa dhalate, nama Rabbi raamata godheef malee akka jirutti hasida. Binna ani hin beeku, inni alaaqim hin nagar. Sigalee Itoophiyaan namni dhalate akka jirutti hasida. Illaa nama Rabbi raamata godheef malee, ka Rabbi keessaa baase malee. Naggaadee yoo taate histii si godha. Barataa yoo taate histii si godha. Argata keen fedhu akka jirutti. Miqqanyaa. Sigalee miqqanyaa haasida. Miqqanyaa ande number one. Miqqanyaan number one. Haasidni number one. Eessa jira yoo jette, biyya teenya abbaa Itoophiyaa jaantana. Akkasi. Akkasi. Maalirraa akka ta'e immoo hin beeku. Waan nyaannu irraa immoo maaliif hin beeku. Illaa nama Rabbi raamata godheef malee. Wala osoo kitaaballee qaree yoo Rabbi keessaa baase malee haasidanni. Yoo ati waa harkatte rifate inni. Bakka. Rifate, maaltu isa rifachiisaa? Mini as danaggitaa? Dee hay. Yoo namni gartee waa argate bakka rifate inni. Argata keen fedhu uma jaanni ilkuma adii si garsiisa malee garaan gubatee jira. Bara kanatti makiinaa maarree bite, bara kanatti bargaa maarree godhe, dalagaas takkana harkadhe, uff. Bokoysite, bakka dhukkubsate inni. Dhukkubsate haaside jechuudha. Tanaaf Rabbiin liyaalama akka beekuu fi ahlul kitaab. Hizdiin xabiyaa gartee kaafiraati. Xabiyaa.